taate. Biinin jaala waliin bakka achitti kana biinin dhagahuun qabuus hin jee bara. Biinin haadha ga'uu. Amma naannoo waliin haasoo jiraa Duubsi bichaa. namni tokko waliin harku jira. Arguutti hin jirtu. Laaleensa sanarraa rabbis baasee Rabbiin na baasee akka kan keessatti biinin amma hincitii kana hin dhageenye. Amma as miseensee amma namatti gabbee hincitii kana akka hin dhageenye. Booda ati ammaan tana biini akka na jaalatu ilaalaa ati Abrahaamiin na ofteemi. Hincitiin akka hin baane wajjin haasoo jirra dhoksaatti haasoo jirra. Saniifu micatti na ofte micaan faraqaa sanii nadhee nuti anama manaa kana jettee. maal kun hundi dawaadha. Dawaadhee kun hundi. Duba amma akka malee rabbis baasee miti. Rabbi na baasee kan hunda siin na godhe geelee. Akka biini na jaalatu ilaalaa jetteeti isatti na ofte anammoo ani isa hin jaaladhu. Abrahaamitti na ofte anarra boodatti Abrahaam hin jaaladhu ijoollee isaatillee nin gargaara malee kanarra boodatti hin jaaladhu. Akka obboleeyyanitti wajjin guddisaa hin jaaladhu har'a boodatti. Hayyeega kan hundaa hubadii anaa qabaa jechuudha. Ati kamitti yaadda'u ana kamitti osoo inni nadhee najjeesallee ati bakka ilma biiniif yaadda malee naa yaadda jechuudha geelee. Kana hunda siifitti na of osoo hin du'ellee asumatti dhiiga saree ta'a. Maal jettu kana jechuun? Haybar aan duba laaluman sin jee malee hamtu sin of ne beekee hawaa Hamtuu na jaamaree geelee hamtu maree deemiti naa laalee haa itti na oftee miree. biini nu dhagaasuu taasee jira. Biini haa dhaga'u maal akka inni hin dhageenye maaliif feetati? Hincitii kana akkamiin nu dhagaa duba naaf. Haa dhaga'u duraan dhagaamtee naafsii waliin jeeni. siifitti na oofee siifitti na oofee jee. Abrahaamitti na oofte Abrahaam jaaladhuu naan jedhe akka biini na jaalatti dhaladeen jaaladhuu naan jedhe. Abrahaam faraqaa sanii dhee akkasitti mana akkanaa dhaqee kalee kanarraa miidhamu qabdi yaanii nuti gila kana naa kannanii dhufan. Hayi amma suuta targaa. Biiftuu jaaree naa jaaru biiftuullee kana jaartiin jirtu tanaan boodatti Abrahaam qarqara isaan ba'u isa gargaara malee ijoollee isaa akka obboleeyyantu wajjin jiraachisa malee qarqara isaan ba'u tana hunda tana naqessii garuu. Ati amma suuta dubbadhu biini. Suuta maaliif hin dubbadhu? Suuta dubbadhu hin danda'u. Haadha ga'u biini akkamitti osoo lubbuun tiyyalleen baate har'a mee akkam taatameesi? Miidiyaa irrattis namni argee jira. Mee akkam taataan amma? Akkam taana duba kan hundaa wanaatti naqeen. Ati amma dhiifama gaafa. Akka biini na jaalatu laalaa jettee itti na oofte Abrahaamitti. Abrahaam faraqaa sanii akka harreetti dib na sana godhe. Amma miidiyaa irrattis biiftuu Suuta jecha baneessini dubbadhu geelee tana hunda siin na dhaqe otoo si jala dhufuu maadde akkanan turre. Nagaan fayyaa qaba. Ani hin jaaladhu Abrahaam duraan hin jaaladhu. Siintu itti na oof. Akka biini na jaalatu laalaa jettee itti na oof. Faraqaan ta'ee na tume Abrahaam. Na tume mana akkanaa dhaqee kan itti deddeebi. amma rabbis baasee nuree duba. Biiftuunis ta'e itti na oof hin jiru. Biinilleen incitii akka nu dhageenyetteeti haadha ga'u na iyyamaa oolu. Oromooleen incitii tana haadha geessu. Oromoon ittiin incitii tana haadha geessu. Ati maaliif dhoksu gubat? Ati maaliif dhoksu gubat? Duba dhoksuutti waliin dalaynaa. Biinitti himaa kana boodatti. Akkam jettee Nani ma Oromoon guutuu na dhageessu. Akkamitti dhoksina nuti dubbii akkamitti hin dhoksu? Arraan tana akkasina godhee dhalaa argee maarree jaaliin harratti turan na shakaree akkasina aljaani. duba damee yoo suuta dubbatu naafsicha mana. Suuta maaliif itti bari mana harka isa wajjin jiraannu yoo ani suutu si wajjin haasoo jiraachii na lolchiisu jira. Akkam Bira lolchiisii dura latti fidee turaa. Hayi ati amma yoo suuta dubbatu. Suuta maalirraan dubbatu biiniin haalicha biraa ittiin himaa hunde siifi biiniin booda'u addumaan baatanii. Ati amma yoo suuta dubbatu si Suuta hin dubbatu hin jiru biiniin haalicha biiniin beekun Oromoon guutuu. Kana hundaa biraas naqeen Siin na naqee dhiifama Abrahaamis dhiifama ni gaafata. Suutuma dubbadhu achitti waan taate. Abrahaam silaafuu dhiifama nan gaafadhaa kana hunda siin na naqe. Barsi na qofa akkana sisseen haa itti na naqee mire akkasuma godheemi na jalallee hin dhumne manaafamaa. maal hayi Barganda geellee amma asii dhuftee maaliin hojjette kun? Maaliin hojjette hin jenne akkas yoomi je. uu jettaa janii na hambisan barsiin jennee. uu achi nu jettaa janiiti na hambise biiniin asitti. Maal bakka miti siyaa bakka miti janaayina koottee deemu qabdaa mireet. Ni itaa jan jee na hambise kaa duba dirqama akkamittiin deemuu danda'a. Hayyee mee mucaa miskiina Abrahaam miskiina sana amma ijoollummaa wajjin hubaduu laallu haa barbaannu mee amma. Antana boodatti Ni barbaanne tasanii rakkoon qabu. nufi inni ganaa kana boodatti akka obboleeyyantu wajjin deemna malee nan jaaladhan jiru. Waan dhalaan akkas goote inni akkas na godhanii jee baaraga qabaa naan jaanii baaraga saniin baqaa inni hin danda'u isaa sanii jecha na deemi antanan boodatti nufi inni obboleeyyanii ilmaan inni qabullee akka obboleeyyantu wajjin guddisaa saniifun ilmoon namaa sunillee osoo na dhooytee fooyyuu nagaadha hidhan. Anillee silaa odoo akkasitti na tume anillee fooyyumas du'aa jechuudha. Innillee fooyyuma hidhamaa jechuudha. Saniifuu alhamdulillahi baga rabbiin na baase isallee ilmoo namaatillee deematii haa barbaannu jaa. Ni barbaanna tasanii rakkoon qabu ni barbaanna.
amma bar biinanas biinni keessa jira biiftuu siirii gochisantu itti jiru jira mal sanisa beenamti ta siirii Sani kuban kam sanin jenne binin keessa hin jiru. Isini biiftuun keessa hin jiru. Nuti cidhi taasoo jirra amma. Saniifu ati akka hin dhageenyedha. Anammoo biinitti nani maa nani. akkam jetteetiin Nani. Biinitti nani. Rincitti ta'e nani biinitti nani. Biini miskiina. amma dhageenya Biini maal miskiina kana nagaati booddee waan rincitti ta'e dara kadha gootee. Booddee atu wajjin hin taatu geelee siif nima. akkam jetteetiin tati Amma nani ma akka isin wajjin hin taanes godhuu nan danda'a. Saniifuu ani akkasin godhu rincitti teenya tana hin himini jettee biinitti nani maal. akkam jetteetiin Akkana kanaa yoo dhagee siyu hasumaa'u wajjin walloota. Yoo kan himini kadhattu taate Abrahaam san deemaati barbaadaa fidaadha walitti nu araarsa. barbaanne finne walitti isin araarsina hin garuu jettee tati Ahinimu deemiti Abrahaam bakka inni jiru goda inni seene jala seenaadhaati qabaa fidaadha. Dhiifama nan gaafadha sanni nachitti waa'ee jaalalaa maqaa ittiin da'u baqa nagaan ta'a anis nagaan hin ta'a garuu ammoo tabadii qabu si ibduraafilleedha waan akkanaa godhuu qabdu arra boodatti narratti fakkeenya siifee jira laalladhuuti akkana osoo nallee ta'uu baate nama biroollee akkana gootaa. Angaruu akka hin qabu alhamdulillaahi fayyee akkasitti miidhaa guddoo sun irratti hin argamne alhamdulillaahi ilmoo namaatillee akkasitti nan tumee haalanii tume jedhe baqatee saayinni saniifuu jala deemnee barbaaddanii qabdanii fiddanii dhiifama nan gaafadhaan. ni finna ino amma deemnee barbaannee finne ni gaafatta Ati garuu achitti kana moo hin Ati garuu biini sini jaalata ati akkas godhii biini akkana jaalatu ilaala ati akkasuma gosa siisteemi akka kan keetiin hin duune alhamdulillaahi. dubaanis galee kanaatu waan kanaatu kana ta'a jechuu dura yoo hin beekaa duba akka daantee miidhaa Dalarraa hanaaqeen feeni wanni kun dalarraa hanaaqeen feeni ni beektaami akka inni ittiin jettiin nutti baasi. Ni beektaami ree. nin beekee Osoo beektu itti nooftee miree anillee. waa Sayyee geeleetii yajeetiin itti deemee miree itti deemee akkas ta'e akkasitti nadhee akkasitti mana hospitaalaa ciisee amma dhufe. Dhufee miree alhamdulillaahi baga fayyee innillee haalan akkas nan goone haalan na dooyne saniifu badii dhaqabsii ati biini irraa barutti illee sini jaalata. Kanaan boodatti biini osoo qiyaamanuu buute ati waan ati yatte ansi jala hin deemu. hin deemin Hin deemu Anis Abrahaamis hin jaaladhu Abrahaamis hin jaaladhu duraan hin jaaladhu isheetiin afaan irraan jee hin jaaladhu irraa barutti illee kanaan booda nuufiini obboleeyyanii waan ati jettus hin dhagu. Biini si jaalata si jaalata. duba kaleessa jaalatte amma akkam jettaan Abrahaami Jibbeen akkamitti jibbeettaan baqaan duraanuu useetiin jee malee jaalala isaa hin qabu. Akka inni achi biyya sanirraa dhalarraa hanaaqee dhufe nan beekaa. Akka inni abbaa ilmaanitis ta'e nan beekaa. Siitutti na ofe malee kan hunda nan beeka. duba amma jaalatte akkamitti hin fedhuun ani san fedhuu isan jaaladhu akkamitti dandeessa Nan danda'a. Akkamitti hin dandeessu. Waan ta'e waan hin jeef saniifuu Kunuutii Abrahaam naan hin jaalanne maalirratti jibbitaa maaliif duraan akkas jettee jaanii mire Abrahaam duraanuu caaltuttu biinii akka biinii na jaalatu ilaala. Deemiti isa naa jalaatanii naan jettee isa wajjin jaaladhu naan jettee jaan sanboodatti ati naan hin jenneet na kaata. siinjee lakkisin kaadwani Eegaare sanirra siinjaa bar siinjeen egaati amma biini na dirbaasu feetaa biinii maaliif adda sin baasuu fedhe? iree akkamitti akkaleetti amma naaf biini adda baasu deemtaa barate amma Akkamitti isiniif biinii adda baasaan isin hin baasu isiniif biinii yoomumaa addaan isin hin baasu. Naachitti yoo adda akkati amma jirtutti akka naafinni adda baanee namuu gargar yaa'u akkasuma keessa jirtaa Ati biinii akka inni si jaalatu hin beektu. Maalirraa biiniin akkana jaalatu ilaala. Deemiti Abrahaam akka biinii Abrahaam jaaladhu biinii Abrahaam jecha naannoo laalaa jettee itti nooftee mire. Hayyee na tumsiifattee mire. Na tumsiifattee mire. Si na tumsiifattee akkamitti itti na tumsiifan. Akkasitti itti nooftee mire. Dhaqeetti nanilee si jaaladhaan jeen Abrahaam. Ani ilmoo qabaa naan jee. Jaartiin qabaa naan jee. Naaf ta'an jeen. Jeetiin biinii wajjin leedhaan haasee isa wajjin leen haasee. Biiniin jalaa fi naan jee. Biiniin akkamitti si jibbaa si jammar si jibbu siitu taraqara nin beekaa barakka akka inni na jaalatu nin beekaa akka inni onni irraa na jaalatu laaluufin akkas sin godhe garuu Baay'ee nagootee mire akka hankeetiin barsiilaatiin ajjeefatte. Maal tole maal dhabneef. gana akkamitti si ajjeefate saayibata Najjeefattee yaaba akka hankeetiin alhamdulillah rabbiin na fayyise akkasitti nu maal bar saayibata yaa akkamitti si Hai ajjeefate miidhaa baara gadalaa qabu. Akkamitti ati akkasitti itti noof taa'u. baarama guddaa kana qabattiin seene gaan duba Hai ogeessi manaa seenuu nagarreet. Akka diije wuli godhaa seenu.
Arkee barru wuli godhuu isaa Maana keetu akka nama maraatitti fudhadhee deemee isaan jeen. Hayyaa akka inni ittiin natuumus agarte. amma kanaafuu Biini narraa borutti illee sinii fedha yoo ni nagdaa yoo nancitii tana kadha gootaate biini siifi biini wajjin hin jiraattan. ati amma naaf Sanii baala maatan siifi biqilaa siifi biini maal fila gambaas hin baasadaani. Ammaa sinaan kee akka itti noofti tan itti sinoof. Ati yoon badduu taate biiniin jaala waliin bakka achitti kana biiniin dhaga'uu qabu sin jeebara. biini naa dhaga'uu. amma naannicha waliin haasoo jiraan Duubsi bichaa namni tokko waliin harku jira. argutti hin jiru. Hayyee geelee waysi gaafadhame. Hayyee. Yooni akkasitti Abrahaam sun akkasitti nadhee mee yooni achiin du'e akkama baay'ee taatame as na fidde. Akkan ta'u rabbii beeka gaazisa. Akka taatu rabbii beekaa ture ni beeka garuu ni beeka hayyee itti na fidde itti na oofte. Badee Mee osoo osoo itti fiddeen akka aardii tamirra deemtamee galee. Abrahaamitti illee idaaneette nallee kasaarte mee jaarsa yoo biini illee yoo sakati dhaga'u taate ati sadeenitti hiikamte waan ittiin wal fuudhan hin jiru. Adama Nagaa kana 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 waan kan dhiyaase. Nagaa kana kana kan sanii Dura hin beekumi. Ibdura kan keen beeku. Ani illee ibdura kan keen beeku. Hayyee bakka amma waan khiiraase amma biiniin maal? Waan khayri dhaga'u biini maalidha? Yoo rubbisa taate akka inni nuyi nageenya callisu. Hayyeus. Hayyee eessa dibee ustee hojjetiidhaan nagee yoo teessoo. Baasii mana qabate.